Booranattaa dhalannu Harargee, Wallaggattaa dhalannu Shawaa, Arsiittaa dhalannu Gujii, Iluu Abooritti dhalannu Jimmattaa dhalannu iddoo dhaloota keenyaati malee eenyummaan keenya Oromoodha, Oromummaadha. Wallaalummaan gaafa sana daganne, doofummaan gaafa sana dagannedha. Sana daganneet qe'ee keenya keessatti, dallaa keenya keessatti gallee yaanna yoo taane, warra diinaaf of saaxillee diigamuudhaaf warra of qopheessine taana. Amantaan keenya lubbuu keenyaaf malee foon keenyaaf miti. Ilmi namaa kamiyyuu Waaqa isa uumeedhaaf ulfina qabaachuu amanuu qaba. Lubbuusaaf jireenya kana boodas jireenya jira waan ta'eef. Akka ilma namaatti hanga lafa kanarra jiraannetti immoo akka ilma namaatti tokko taanee hojjechuutu qabnu, wal gargaarree kabajaaf ulfina keenya eeggachuu, eegsifachuutu qabnu. Amantaan nuti lubbuu keenyaaf itti amannu ilmaan Oromoo gidduutti garaagarummaa tokko uumuu danda'uun irra hin jiraatu. Kiristaanas haa ta'u Islaamummaaf kiristaanummaan waaqeffattummaan amantummaa keenya sanaa olitti hunda keenyaaf Oromummaan an hunda keenyaati. Kanaafuu dhugumaan nuti warri barannee wallaalaa taane yoon jedhu hamma saba keenyaaf falan finnetti, hamma saba keenyaaf furmaatan finnetti beekaa miti nuti. Beekumsi jijjiirama fiduu waan ta'eef yoo saba kanaaf dhuguma mul'isuudhaaf, dhuguma ulfina itti uffisuudhaaf hojjenna yoo taane, tokko taanee hojjenna. Akka dhuunfaatti nama kam wal dhabdeen qabu, lolan qabu. Irra garuu carraan nu ga'ee saba Oromoo fuuldura jirra, saba Oromoo fuuldura dhaabbannee jirra. Dirqamni akka lammummaatti, akka ilma Oromoo tokkootti ani qabu saba kanaaf hiriyoonni koo har'a saba kana biyya kana hoogganaa jirru rakkoo bara 100 meeqaa saba kanarra ture hiiknee finna jennee miti. Hiiknee fixuus hin dandeenye. Hiiknee finna jennee yoo yaadnes abjuudha. Garuu ammaan booda rakkoon kaleessaa, dararaan kaleessaa, cancalli kaleessaa saba kanatti akka inni hin deebine bu'uura cimaa, bu'uura diigamuu hin dandeenya kaa'uu dandeenya. Kanaafuu amma naa galutti Oromoon saba isaaf hin yaadne jira jedhee yaadu. Akkitti yaadnutu rakkoo qaba malee. Walittaa dhufnu, walittaa deebinu, mataa walittaa hiinu. Yoo sana goonne karaan keenya fagoo miti. Wanti nu darbe baay'ee, carraan nu jala miliqe baay'ee.